Tafsiira Qur'aanaa Suuratu Ibraahiim jalqabarraa racdii fixee jirra. Suuratu Ibraahiim عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام مكية كلها شفت سيتو سورة مكة تبوت. كما أخرجه ابن مردويه عن ابن عباس. سورة وهي مكية جنة. سورة مكة تبوت يجور أم بكمتي. آية إسي إحدى أو اثنتان أو أربع أو خمس وخمسون آية. آيات 52 yookaan 54 yookaan 51 52 yookaan 54 yookaan 55 ja'a. Keenya kanarratti ammoo aga taate beekamaadha silaafu. 52. وكلماتها jechoowwan isii 800 jechoota 800 fi 61 kalimaa 61 jechuu. Kalimaan isii kalimaa 861. وحروفها 3000 حرف ولين سي كما سدي في وأربعمائة دبافوري في و34 حرفا. حرفين سي حرفي كما سدي في دبافوري في صدومي أفور. حرفي كما سدي دبافوري صدومي أفور حرفين سي يجو. بآني سي المال آدم ربين المنامت بوسقا. Harreef karkaroo irratti saree irratti hin buusne, beeylada irratti hin buusne, bineensota irratti hin buusne. Alif laam miim raa wallaahu a'lamu bimuraadihi. Qubee hanga kana rabbumatu beeka waan itti fedhe. Hiikama isiidhaa warri itti godhes ni dogongore. Maaliif jennaan lugaa arabaa keessatti hiikama hin qabdu. Haaya warri garii waan jedhe alifiin sun qananii rabbiiti, laamiin ammoo tola oolinsa rabbiiti. وكذا كذا يجودان ورد باتن مجرات وغنغورة جنان. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. كتاب خبر لمبتدأ محذوف جنة. هذا القرآن قرآن يكون كتاب كتابا جنة. أنزلناه كتاب سنوك بوسنة إليك كما كبوسنة يا محمد. مالف جنان لتخرج الناس أكيل من ما باس تبجتش كبوسنة. Waan biraatiif miti akka ilma namaa baastuuf jecha. Maalirraa jennaan min azulumaati dukkanoowwan irraa. Edaa ilmi namaa ifnana keessa hin jiru. Aduu fi aduun guyyaatii fi jiini halkanii kuni ifnanni kunoo kanatti hin baanu duuba rabbiin. Kana waa hunda keessa deema jechuudha. Ija qabulleen ka ija hin qabnelleen ka furmaata aakiraa ittiin argatan kan osoo hin ta'in ifaan rabbiin baanu kitaaba rabbiiti qur'aana rabbiiti jechuudha. لتخرج الناس أكنا مباستوف جتشا بوسني كافة. نمني تقول غرتي كان في نونتا نما يجودا بدعائك وإرشادك إليه من الظلمات دكان ونرى دكان شركي تكفري ترى إلى النور كما إيمانا كما توحيدا بإذن ربهم حيما ربي إسانيت أكا إسام يامتوف يوكا أكا إسام باستوف جتشا حيما ربي تججو بإذن ربهم جاء تركس يجو. لبون أمنت ما آمنت إلا بإذن الله هيما الله تملت أمنت جرت. والله يدعو إلى دار السلام. ربين كما كنت نجا نما كنت نجا كنت جنتها ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم إلى صراط العزيز كما كرا العزيز ربي جبات يوكاو هنجفتات سنتي أكيامتو في الحميد الله سنوفر فما كتهج سفتر إناك كيسا جرجتشور ربي كنيا عز وجل. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. ربي جعل اللي ور أمنيت دكانوا ونرى قم إف إيمانة إسام باس. والذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ربي نسا آياتوتا بوسساني قبل جسات الرتي كبوس أكا دكانوا ونرى قم إفننا إسم باسو فهدتنا ربي دبت يجور دكانا في إفننا كان يدو دبت يجور شركي في كفري دكانت دبته توحيني أمو إفننا يجور دوب. الله كرا الله تتي أكا إسام باستو في الله كرا الله تتي أكا إسام باستو في. الله الذي له ما في السماوات. الله isaaf wanni samiiti wanni dachii keessa isaa tahe jetteen fassartu bika kanatti. Maaliif jennaan Allaahi jee, Allaahi jarriidhatti. Allaahi jechuun al-aziizii sanirratti caafama, achi geeffama gama karaa isa jabaa ta'etti akka isaan baastuufi, Allaahi gama karaa Allaatti akka isaan baastuufi. Aya الذي الله سن له إسحاق كتئ ما في السماوات واني سموان كيس جرو في وما في الأرض واني دتشي كيس جروس. يو أتبعت في بجار جارة في مال مالي كان بيكين. الله الذي له ما في السماوات، الله إسحاق تيسن ونسمي كيس جرو وني دتشي كيس جرو يتتما كتابة كتوبة. إن كنتو guyyaa adiin kuttu akkas jette. Aya duuba harakaan kun tafsiira qofaami qaraatiillee hatta Ayman Doktor Ayman qaari'een duniyaa kun غير المغضوب jettee lafaan kaastuu jea. Hedduun gartee warra garii warra qara'u dhaabee ka'eeti غير jechuu achi lafaa kaasa. غيرين kuni majruura je, dubbii dhugaati. غيرين maalidha? Majruura. Namni majruura hin beekne, majruura namni beekne, namni beekne harka baasa. Majruura jechuun maal jechuudha? Dhiyoo qaraani miti, dhiyoo harfii jarri qaraani bar kasraa godhama. Duba waan kasraa godhame tokko jecha jalqabaa gootee lafaan kaastuu jedhe, dubbii sirriiti. Jecha ka tokko gartee jecha kasraa tokko jalqaba irraan kaasan, waan kasraa isa godhetu jira, isa duuba waan san wajjin as fidda malee asuma jidduun kaastu jechuudha. Kanaafuu achitti hin dhaabbattu, akkuma fiddeeni dabarsitaa jechuudha. Mee akkamitti dabarsita? Akkamitti dabarsita? صراط الذين أنعمت عليهم يتراودمو عليهم وغيره عليهم يتنابتو akkana. Harakoonni tuni gama qaraatiititti illee ayata biraa ta'uu hin dandeessu yoo onnoo taate malee, qaraatii biraa yoo taate malee, yoo qaraatii biraa taate, qaraatii biraa taate gayruu taate sanis malee, gayri taate ayata biraan taatu. طيب أه؟ Amma akka macnaatitti إلى صراط العزيز الحميد jettaamire, akka macnaatitti achitti hin dhaabdu. الحميد الذي الحميد الله الذي badalaa fi ubdal minu wal jala harkifatu jira jechuun kun yoo dabarsanu الحميد الله الذي له ooftaga. آية له ما في السماوات وما في الأرض، له الله كان أفتاد ما في السماء. Akka ilma jedhetti hin ta'u, akka kun amma si gartu kanan nima ta'a. Asi amma sii kaa'eemi ayata sii kaa'e. Akka hiikamatti illee dhuga, akkasuma wal jala deema beek. بإذن ربهم إلى صراط العزيز كما كرا إسري أبا تأي akka isaan baastuufi, الحميد الله sun faarfamaa kate Allahi gama karaa Allaatti akka isaan baastuufi. Aya yoo amma gartee cal'isteetuma الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض jette dhiba, dubbiin warra lugaa biratti dhiba. Yoo achiin duratti jecha achiin dura oofatee hamiiditti dhaabe, Allaahiin akka badala ta'e siraat irraa ni beeka. Garuu naman dhagahin jechuudha. Naman dhagahin ka dubbii duubarra asin dhagahiniif, ka dubbii achi as oofatutti hin jirre, yookaan ka ati isa biratti fakkeenyaaf dubbii duubarra oofteen finne, Allaahi jettee Allahuma irra ati kaafte. Dhibaadha dubbiin kun maal jechuudha? Kam jechuudha? Allahuudha malee akkamitti Allah? Inni dhibaa jechuudha. Egaa. Kanaafuu amma fakkeenyaaf isin amma taa'u jirtaniimi salaatu jirtan haa jennu imaamticha duubaan Allahi jedhee asirraa yoo kaase akka inni badala siraax irraa ta'e ni beeytan jechuudha. Yoo hin beeyne silaafuu itti wanni isin rakkisu jira. Rakkattanii hubar. Akka ishee namni biroo baane wallee namni hin beeyne kun jayina jee fatoo waan irruma darban jee. Aya. Duuba namni duuba as kaafate numa danda'a ayata akkasi dhaabee oofu. Amma qiyaasa kanarratti ayanni jidduu jirti gayri isa jirti hin jirtu. Eega hin jirre hin ta'u. Hin jirtu hin jirtu. غير إن جرت لا صراط الذين أنعمت عليهم جاء معناه نقول هذا غير المغضوب عليهم ولا الضالين أكما أي من جده أكما أنجي كنا وتاتي ولي nama jalqaba lafarraa waan san dhagayeef rakkooti taate. Ammoo namni duubarraa as dhagahe ma'anaan kun walitti deemaa ka beeku isaaf rakkoodhaa miti eegaluu danda'a jennaan. Maaliif jennaani amma daliilli keenya kun aayata qabame asitti. Bikka badalatti kun aayata ta'ee dhufee jira. Garuu warroota gartee waan san duuba as hin beeyneef rakkoo jenna. Nama beekuuf eegaluun rakkoo miti jennee fudhanna. طيب Akka an amma jedhe kanatti akka an amma jedhe kanatti nama waa beekuuf jalqaba gootee Allaahii kanarraa fakkeenya amma salaata seente jechuudha. Salaata seente. Salaata yeroo seente Faatihaa qaraateetu meessarraa eegalta. Allaahi allazii lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Achirraa eegaluun hin ta'u. Maaliif? Achi rarraati ree gamasi rarraati. Waa wali rarra'u kana duubarraa yoo achi as fidde malee asuma lafaan kaafattu jechuudha. Ma'anaan adda murama. Sirriin taane gaaf kana. Waan kana waan gartee ma'anaan walitti hin deemne kana akkas ilaalta jechuudha. Yoo duuba gaaffii datte homaan qabu jenne. وويل للكافرين من عذاب yoo duuba gaaffii datte yoo dhaabdellee dhaabdee gartee achirraa eegalattes achirraa gad dhufe jechuu namni beeku waan beekuuf homaa rakkoo hin qabu jenna akkanatti. Haaya. Ammoo Allah irraa kaasteetuma calliftee yoo eegaltee ka ooftu taate ma'anaa duraa saniin adda murte hin ta'uu jenna akkasitti. الله الذي له ما في السماوات الله كما كرا الله تكسام باستو في الذي الله سنو له سام كتي ما في السماوات وني كيس جرو وما في الأرض وني دچي كيس جروس. وويل للكافرين كافر تو تافتها بدين هلاكني من عذاب بدين سن عذاب الراكتي شديد أمس جباكتي لا فارام تيجو. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة الذين كن صفة كافر توتات كافر توتا يجون الذين سنوا يستحبون الحياة الدنيا جرو دنيا نافلة سني على الآخرة آخرة كفلة سنية والرجل دنيا آخرة فلة سن ويصدون عن سبيل الله كراء الله ترى كنما ديبسا سنيج يستحبون أن سيني فتأتيني للطلب أسلت كفلته بربادا جيجو كفلتس كفلته بربادس hundinuu warruma karaa tokkorra jiru. Jiruu duniyaa akirarra filatuun kuni ma'anaan isaa waadi ifa bahaadha. Si'ii gartee salaanni asrii si gahe kaastamarri illeen dambanyaa zabuun ka je'an kun hulaa teetirra guute. Qo'i tana gurguradheetuma hin dhaqqabaa salaata jette itti fufta jechuudha. Maal maalirra filatte amma? آية يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. وني تفسير هدو كيسة ديمر باقي. آية ويصدون عن سبيل الله كيس برباد نمز كما كافرا قفتشن قبني قرآن ربي أن كيس جرا برباد جبيسي. ويصدون عن سبيل الله كراء الله ترى. Kanama dachaasanii je karaa rabbiitirraa nama dachaasuunis akka hedduutti argama mu'minarraa.